harka fuune daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee show torban torbaniin toora saatalaayitii gadhaa bilisummaa Facebook, YouTube, kan isin bira geessu sagantaa gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 61ffaadha sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jiran altichi kun qaxaleen keessan haptamu lamuuti. Kanneen sagantaa keenya faaraa taatan YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee show ta'a. Subscribe now. YouTube channel Anke Show, like, subscribe, share, go to Nuchina Dabadas in Indian Hagatumura Saganta Kenyat, Nuwal Intran, Averlaki, Yerohunda. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaan keenya marsaan 61ffaan guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufe wanti isheen irratti xiyyeeffattu waa'ee afroo namicha kanaati. Afroon asirratti agartan kun ergan sooshaal miidiyaa keessatti maxxanse namoota baay'eetu egaa rakkoo guddaa keessa akka jiru akkuma koo duraanii kana akkas akka turan na barreessaa turan. Garuu gaaffii ani isin gaafachuu barbaade haga sooshaal miidiyaa kana keessatti meemoon meeqa narratti dalagame namni meeqa waannaan jechaa ture maaf callistan maaf nan gargaarre lakkiisi duwwaa miti nutis kana keessa jirraa jabaadhu namni naan jedhe tokko hin jiru har'a gaafa furmaatii argame bifa namma jiru kana fakkaadhu garuu namoota baay'eetu keessaan dhufe naa barreessaa jira inni kaan naa bilbilaa jira biyya alaa biyya keessaati namoota hedduu akkamittiin wanti kun sii dhufe akkamittiin rifeensi keessi deebi'e dawaasaa nu ergi nutti miinaan jettanii warri na gaafataniif hin har'a. Sagantaa kana isiniif qopheessuudhaaf dirqame garuu baay'een isin komaddee jira ani garuu akka keessan hin ta'u gaaffiin keessan gaariidha na gaafachuun keessan gaariidha dawaasaa argachuudhaaf tattaaffachuun keessan gaariidha garuu waggaa meeqa hamman ammana waan hedduu naan jechaa turan maaliif afaan qabattanii ta'aa turtan jabaadhu habte nutis jira namni naan jedhu tokko hin jiru qofaadhuma kun tumamaa ture qofaadhuma kun meemoon meeqa narratti dalagamaa ture. Gaaffii isin na gaafachaa jirtan kana walitti qabee dhumanitu har'a viidiyoo kana isiniif hojjechuudhaaf dirqame. Tokkoon tokkoon keessaa biyya alaa biyya keessaa iddoo adda addaati barreessine yookaan bilbilaan isiniif deebisuun baay'ee natti ulfaata. Maaliifan viidiyoo tokko hin dalaguu fi warri immoo wanta kanatti gargaaramuu barbaadan itti gargaarama. Ani garuu kormaan daanqoo miti. Kormaan daanqoo ofiin nyaatu namaan kennu mataa irratti baatata jedhan sana miti. Waanan argadde akkasiin argattan hin barbaada. Kanaafan viidiyoo kana walitti isinii qindeesse viidiyoo kana keessaa deebiisaa guutuu argattu YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii godhaati. Viidiyoo kana immoo namoota fedhiisaa qaban hundi. Maaf erguu hin dagatinaan isiniin jedha. YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee show ta'a. Subscribe now. Wanti narratti dalagame kun air transplant jedhama. Air transplantiin magaalaan amma jiru biyyan amma jiru kana keessas ni jiraata ni jira. Garuu kaffaltiin biyya kana baay'ee guddaadha waan ta'eef an kana hojjisiifachuudhaafi bakka amma jiru jiraa ka'eetu biyya Turkii magaalaa Istaanbulin naqe. Imala kiyya magaalaan amma jiru kanarraa haga Istaanbulitti maal akka fakkaatu viidiyootti isiniif qindeesseen jira haga xumura sagantaa keenyatti ni waliin turaan isiniin jedha. Egaa akkuma isiniin jedhe imalli kiyya inni jalqabaa magaalaa Kaalgaarii irraa jalqabaa kun akkuma agaran viidiyoon eerpoortii Kaalgaarii keessa teessanii gara magaalaa Kaalgaarii gaafa ilaaltanii akkas bareeddi magaalattiin xiyyaara keessa gallee xiyyaarri amma yaabbannee jiru kuni Air Canada jedhama. Air Canada kana yaabbannee gara Torontootti deemne. Torontoo deemuudhaan magaalaa Kaalgaarii irraa gara sa'aatii 4 nurraa fudhata. Xiyyaara keessa dadhabbiin jira rafuun jira. Waa'ee xiyyaara gaa kana jedhee isinitti himu haga Torontootti gaafan deemu. Torontoo booda hiriyaan koo tokko wajjin achitti wal beellamne achitti wal agarree xiyyaara keessa bifa kanaan teenyee duumessa isinii waraabne galgala gaafa Torontoo gallu. Torontoon sa'aatii 2 nuuf hundura jira waan ta'eef yeroo nu biraa galgalaa'u isaan bira halkan ta'e. Galgala galle magaalaa Torontoo kun akkuma agartan xiyyaara gubbaa taa'een isin waraabe magaalaan Torontoo akka kana bareeddi galgalaani eessa eessa akka ta'e garuu iddoo kana jedhee isiitti himuu danda'u akka kanaan xiyyaara irraa buunee magaalaa Torontoo gallee magaalaa Torontoo irraa immoo konneekshiniin keenya gara Turkish Airway qabannee gara Istaanbul deemuudhaafi imalaa jirra achittiin hiriyaa kiyyaa wajjin wal argee hiriyaa kiyyaa wajjin akka wal agarree viidiyoo isaas keessa hin gashine fedhiisaa waan inni. Fedhiisaa inni waan hin qabnee fi hiriyaa koo keessa hin gashine akkuma isiniin jedhee kun xiyyaara guddaa achirraa immoo Turkish Airway yaabbanne gara Istaanbulitti imalle xiyyaara keessatti akkuma agartanii yeroo muuziqaa dhaggeeffachuuf jettanii bifa akkasiitiin agartu
baay'ee namatti tola. Turkish Airways baay'ee bareedaadha, qulqulluudha. Akkaataatti nama tajaajilanis baay'ee namatti tola. Xiyyaarichi egaa sababii koronaadhaan kan ka'e namni baay'ee waan hin jirreef barcuma nama sadii irra taa'urra. Qofaa kee teessee hirribii yoo si qabatee sirra haftaa. Haala kanaan keessa deemnee gaafa Istaanbul geenyu gara sa'aatii akka biyya kanaatti sa'a 11 sa'aatii booddee ta'ee jira. Galgala jechuudha aduun hin dhiine gara galgalaati. Magaalaa Istaanbuliin xiyyaara gubbaarraa gaafa laallu eerpoortiin sa'aatii 1 ol magaalaa Istaanbulirra. Kana fakkaata garuu eerpoortii irraa gaafa hin gadisaniif waraabu akkuma isin biyyattiis ilaaltaniif jedhee sagantaa kana isiniif qopheesse. Eerpoortiin Istaanbul gaafa geenyu kunoo lafa buuneerra. Kana fakkaata baay'ee namatti tola. Keessi isaa immoo baay'ee bareeda. Kunoo keessi isaa immoo kana fakkaata. Kun eerpoortii Istaanbul. Baay'ee waan ariifannee fi dhaabbadhee viidiyoo isiniif waraabuu hin dandeenye. Egaa viidiyoo gabaabduun isin daawwachiise kun imalli keenya magaalaa Kaalgaarii irraa ka'ee Air Canada'dhaan magaalaa Torontoo dhufne, magaalaa Torontoo irraa immoo Turkish Airways yaabbanne, magaalaa Istaanbul biyya Turkii dhufne. Biyya Turkii eerpoortii isaa akkuma asitti agarsiise kana eerpoortii keessa gaafa gadi baanu gaa waan tokkotu immoo nu eeggata. Achitti immoo diraayiverii kaampaaniin sun warri Air Transplantii nu hojjetan suni diraayiverii mataa isaanii erganii eerpoortiin isaa magaalaa ala waan ta'eef gara sa'aatii tokkooti keessummaadha waan ta'eef isaan suuraa keenya baatanii maqaa keenya fuudhanii eerpoortii dhaabbatanii nu eegu isaan nu fuudhanii gama hoteelaa nu geessu. Egaa paakeejii sana keessatti gaanii tiraanspoorteeshiniin eerpoortii irra nu fuudhanii gara hoteelaatti nu geessu, gara hoteelaa irraa immoo nu fuudhanii hospitaala sana nu geessuun haga magaalaa sana keessaa baanutti agirimentii keenya keessa jira. Haala kanaan magaalaa daawwachaa deemnee bishaan guddaa magaalattii keessa jira. Magaalattiin baay'ee bareeddi, qilleensisees baay'ee namatti tolti. Maskiidota gurguddaa baay'eetu jira. Haala kanaan daawwachaa deemnee lafa hoteela isaan nu qaban sana deemne. Magaalattiin baay'ee namatti tolti. Magaalaan Istaanbul magaalaa seena qabeessa baay'ee bareedduudha. Qilleensisees namatti tola. Uummati isaas baay'ee namatti tola. Haala kanaan deemnee maskiidota gurguddaa, cheerchota gurguddaa waggaa hedduudhaaf jiranii daawwannee bira dabarre haala kanaan keessa deemaa turre. Osoo aduun hin dhiin gaagara hoteela keenyaatti dhufne diraayiveriin keenya eerpoortii irraa nu fuudhee magaalaa nu daawwachiisa. Gara hoteela keenyaa dhufne hoteelli keenya gaa kana fakkaatti agirimentii keenya sana keessa paakeejii keessa jira. Hoteelas isaanumatti nu qaba. Hoteelli 4-staariidha. Baay'ee hoteela bareedaadha. Haala kanaan nama simatu baay'ee namatti tola. Achi keessa dhufne guyyaa jalqabaa sana gaa walitti guutuus hin jiru. Akkuma dhufteen siree kee qabattee inni qaama dhiqatus qaama dhiqatee achi gadi baatee gaan irbaata keenyaatti akka kanatti nama simatu. Baay'ee namatti tolu. Imala kana keessa gaan nyaati kee cireen sireedha hojii walitti jira. Laaqanaa fi irbaata kee immoo alaa nyaatta. Yeroon isaas yeroo koronaati. Baay'ee nama sodaachisa. Magaalaan cufamaadha. Hoteelichi baay'ee bareedaadha. Kunoo gaafa gara elevatoriitti deemnu maqaan hoteelichaa immoo kunoo kana fakkaata. Baay'ee namatti tola. Agirimentii warra jara kana wajjin goone keessatti wanti jiru hoteela guyyaa sadiif si qabu. Imalli keenya kunis guyyaadhuma sadii fi guyyaa sadii oli yeroo ayochi jiraachuu barbaadde doolaarri 50 guyyaatti kaffalta hoteelicha. Ganama raftee gaafa hirribaa kaatu gaafa ciree nyaattu viyuu kan agartala. Ciree nyaacha kuni isin hin daawwachiisa booda viidiyoosaa. Maskiida baay'ee waggaa 1,500 oliidha. Isin hin daawwachiisa booddee akkasittiin ilaaltaa jechuudha. Guyyaa tokko dura gaafa galu lafti gogaa ture guyyaa sattaanutti cabbiin akka kanatti bu'ee hin qorraa. Ganama ciree nyaachaa viyuu kana ilaalta. Achirraa immoo ganama diraayiveriin dhufee nufuudha. Cabbii sana keessa immoo kun guyyaa lammaffaa keenya gara Air Transplantiin nu godhamutti deemaa jirra, imalaa jirra. Haala kanaan magaalaa keessa deemnee diraayiveriin dhufee nufuudha. Roomii keessaa sitti bilbilanii waamu. Achi keessaa dhufanii nu fuudhanii amma gaan lafa rifeensaa geenya jechuudha. Hospitaalichi kana fakkaata akka agartanii namoota baay'eetu jira achi keessa. Biyya adda addaa irraa dhufa namoonni warra amma agartan kuni alaabaanis alaabaa biyya adda addaatu jira. Namoonni amma agartan kun hedduun isaanii rifeensa hojjetachuudhaafi
waraqaa agreementii teenye mallatteessaa jirra jechuudha. Amma gaan guyyaa jalqabaa sanaa wanti godhamu kan akkuma viidiyoo irratti agartan kanaa masmaratti sii baasu. Doktoratu dhaabbatee masmaratti sii baasaa eessatti akka rifeensi keessi hojjetamu. Kun hojii isa kan jalqabaati. Akkuma agartanii iddootti sii dalagamu jechuudha. Rifeensa keessan torban lamaaf hin haaddanii torban lamaaf guddifattu. Yeroo jirratti footoo jalqaba gaafa hojii naasoftanii piikchara ergisii jedhu piikchara gaafa ergitu torban lamaaf rifeensa guddifachuu qabda. Lafa rifeensi hin jirreef lafa jiru ilaalu jechuudha. Kana fakkaata raastaan keessan gurbaaniin nu gargaaree ayimad jedhama. Kana fakkaata akka kanatti ergii rifeensa si sararanii lafatti si hojjetanii mallatteessanii booda rifeensicha sirraa aadu jechuudha. Rifeensa iseema jirtu sana sirraa aadu. Areedas guddifannee jirra. Areeda irraa isin fudhatu waan ta'eef namoota baay'ee gargaaruu danda'a waan ta'eef viidiyoo kana isiniif qopheesse. YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee shoo ta'a. Sabiskiraayib naaw. Egaa akkuman viidiyoo irratti isin daawwachiise guyyaan keenya inni lammaffatii erga magaalaa Istaanbul gallee ganama isaa gaafa hirribaa kaatu lafa hoteela keetiitti dhufanii si fuudhanii tiraanspoorteeshinii mataa isaaniitiin lafa hospitaalaa si geessu namoota baay'eetu addunyaa irraa dhufa. Nama hedduutu jira. Darabee qabattee dhadhaa asirraa callistee dhuma akkasumatti hinnetu. Darabee keessa naannetu ol si gashanii waraqaan mallatteeffamu jira. Ergee waraqaa sana mallatteessite booddee horii kaffalamu sana booda siitti hima birrii meeqa akka ta'e maallaqa sana erga kaffaltee booddee bakka rifeensi itti dhaabamuun irra jiraatu sana dooktorri si sararee jira. Bakka sana ergii baranii booda rifeensa isa kaan irraa haadanii rifeensa kee iddoo asiifaarraa fuudhanii dhuma dhaabu. Keessaa baasanii maashinii mataa isaanii qaba. Viidiyoo waraabamuun hin danda'amuun hin jedhanii anis yommuu sana of waraabuu hin dandeenye namni hundumaan biiziidha waan ta'eef namni dhaabbatee viidiyoo waraabu waan hin jirreef viidiyoo sana isinii mul'isuu hin dandeenye. Kanaaf lafa rifeensi jiru lafa isin barbaaddan irraa asirraa isinii fuudhaniitu bakka rifeensa akka isinii dhaabbatu barbaaddan sana waliigaltan sana si dhaabu jechuudha. Erga haala kanaan nu dhaabaniiti gara hoteela keenyatti nu fuudhanii deemanii hoteela keenya bullee immoo guyyaa lammaffatiitti deebinee gaafa deemnu immoo isin daawwachiisa. Akkuma argaa jirtan kanagaan deebinee gaafa guyyaa lammaffatii deemnu bakka kaleessa rifeensa ittiin hojjetan sana. Waan itti naqan waan akka dawaa jira waan akka hoomachaa tokko itti naqanii nuu dhiqu jechuudha. Bakka rifeensi irraa buqqee suni bakki agartanii faashaa qabu sana irraa diiganii rifeensa keenya nuu dhiqanii haala kanaan isaanumatu nuu dhiqa. Amalli ittiin dhiqamu suuta dhiqu hin dhaabbate waan ta'eef yoo hedduu itti buute irraa harcaa. Haala kanaan ituu rifeensa keenya nuu dhiqanii jechuudha. Bakka faashaa kaleessa itti hidhan sana immoo irraa hiikanii afaanitti gaakkuman isiniin jedhee koronaadhaaf jecha afaan cuqqaallannee jirra. Haala kanaan sii dhiquudha rifeensa kee. Isaan immoo sii dhiqa. Haala kanaan hojjetanii waan hundumaa nurraa ka'ee xumuranne jechuudha. Diraayivariin nu fuudhee gara hoteela keenyatti nu deebisa. Eer tiraanspilaantiin keenya egaa kana fakkaata guyyaa lammaffataatti hin dhannee rifeensi asii buqqee achi ka'amee erga sana booda bakka kaleessa irraa buqqisan kanaa fi bakka kaleessa immoo itti dhaaban kanaa ofii isaaniitiin harka isaaniitiin tooftaatti dhiqan qabu. Erga sana nu dhiqanii booda gara hoteela keenyatti deebinee guyyaan keenya inni sadaffaan gaana amma biyya ilaaluudha. Magaalaan Istaanbul maal akkaseen fakkaattuun xiqqoosee isin daawwachiisa. Here you see Sultan Ahmed Mosque original name, but it's called Blue Mosque. Masjidi isin agartan kun masjida Sultan Ahmed jedhama. Yeroo ammaatti garuu maqaa isaa Blue Mosque ittiin jedhani jiru. Keessa gaafa deemtu saramikiin keessa jiru sanatu gara bifa isaa gara gidduu waan jijjiiree jiru Blue Mosque ittiin jedhame. Masjidi kun akkuma agartanii 17th century keessa kan dalagame. Kun egaa ammayyuu masjida namni dhaqee keessatti salaataa jiru sababii koronaatiif garuu cufamee jira. Istaanbul keessa masjida 1200 jira. Charchii 200 jira. 35 immoo kan warra Jewish community jira. Istaanbul amantii adda addaa hedduu of keessaa qaba. Magaalaa sana keessatti amantiin bilisaa waan jiru namni hundumtuun amantii isaa bilisaan gaggeeffachuu waan danda'uuf kun hundumtuun wal biratti ta'e. Masjidi isin amma agartan kun masjida guddaa sadaffaa irra jirudha Istaanbul keessa. Masjida amma asitti argaa jirtan kun immoo Hagia Sophia jedhama. 6th century keessa kan ijaarame waggaa 1500 ol
duraniga ijarsisa wagga kuma tokko ibashan dura akka cherchetti ittifanya dama ture wagga shani fi sababin sa Istanbul yero era rafi warra kristana jiracha tubeda haya Sofia wagga shiki sati ijarani akka cherchi kristana titti gargara maturani yero do musana ke sagan ga fawri turkish ufani salati juma'an jil qaba itan salatani haya Sofia asati salata wagali bashanif akka masjidat titti gargara maturani Mustafa nufe wagali bashan irga akka masjidat titti tayajla mani boda churchi sintau masjidat sintau museum itau qaba de gara museum itti gedrani wagasa galtama fitu kuni museum itrai July ga badi demi afuri de beni korti de kani amma masjidat titti gedrani jira ega bakki kuni ro amma ti masjida masjida wante e fi akuma badde senta nanni ke salata jira duri garu yemmu museum itu rasana hori kapala li senu amma garu kola senama yero masjida da wachu da hori kapalu cin barbaci yero museum itu na garu hori kapala me nami da wacha tura salatu ga faru tu masjida kana tiga bakki kun bakati wuda ti gorani da bakati ikatani da bakki kun bakati jolle ti kotti barsi santura Thompson Sultan yero sandi wane sitti awala ma hamam madrasa bakki ti wabita da hunduman nanno masjida kana ko me jira walitti hidala namoni ga guyati yero shar salatu da ga hudu fani ma hunduma bakka kana tarata five times they reach everything the same time masjida ga sitti ko be fitti mbastu ko be la fa salatan ga fa geso fitti basta kun gara sense sa gubbarat ega kun wagga heddu da church da fis wanatti gargara ma ture fi inni sin hagartan gubbara jiru kuni warqe irra wajjita akuma agartani surani marami fa sabajira kan yesus fa sabajira yero masjida gorani yero namni salatu kuma agartan kanagan surra sada jiru kana injukal yero kan banata wanti sin agartan duduba kana akka jiru tuwake gubbara tuwanti adi kun agartani gafa salatu ko ani gadi busani surra sada jiru kana injukalu gafa salatu tumra mummo olar ke bama ajo amanti lamman wal kabajane ka sitti itu wal nayin ujini jiraches masjidu kun ga wagga kuma tokko ibashanis UNESCO ratis gal maejra baye wanti namati tolu akuma argayir tan kana picturene achike so jiran ergama akka ergama kayoti kakafame jiru yero amanta kristana katoliki da bi orthodoxi turan sadakeesa wanti rahaqa men yero salatamu injukalama yero salane dumromo olfu akuma sirat argayir tan gan suran gabrieli jira kan mariami jira dabarra kan dalagame daga worqe ra dalagame jira yero churchi turan sadakeeso jitan masjida te hajratu yumale sun akuma jirutta bakka malaltan kuligan bakka kope ittibafan nura asitti kope bafan nadeem asila fatti salata mu kana ke sagafa galtu gan baye na matitola ol faboda kope ofra bafte se da chu da masjida ke sagal le chu la fatti salata ega kuma sirattar gajirtan kana amantin hunduman wal cinatti qur'anan wanti barre fame maqan waqas asirra jira foton marami foton gabrieli fa sindira hundum tunun bakka tokotti wal gejira amanti wali kasitti wali kabaje jira ta chu harra masjida ture wan kale sa kese ture kese ya chapsina harra churchi ture buru mo kana ture kese dakna injedena kasatti ni tu amanti lamman wajinin kawajame yero salata kuma ni sinin jere ga fa salanni gawo ni chukwalu ga fa salanni ngenye mo ol fulu kuma gartan kada kuma gubbara qur'anis barre fa mejira foton erga motas achirati kan kakafa man ni jira ichu kuni baaje baaje wan nama harka suda baaje wan nama tutuluda wan sene kabeesa amanti to ko amanti to ko tuhin etin amantin kristana amantin muslima halakanan wali wajinde ma ichuda ba ina matitola Istanbul ke sena akasitu jira kana masjida gudda wagga heddu da churchi masjida walat jira wamba jira baranna wamba university amantin lamman sayu waqo makadata waqa galate fata garo amantin lamman tu walid nayin utu walin jibbin utu mesha wali wal dilat chapsin halakana wali de channel ke subscribe people tun mamilak anke shota subscribe now ega dawoto taf dagge fotota kenya akuma namma isin dawachi se haya Sofia wagga kuma takko ibashani oli amantan lam magala sana ke sette akkanni tu wal kabaje wali wajinjira tu wal dandau jechun isa kana
masjidi kuni yero churchi turetti wan achi keessatti picture ni ergamota kakkafame yero masjidati is ransovne ran caccabsine achumaratti itti cuqqalu gaafammo salatni xuburammo irrafudu amanti lamman hala kana wali wajinjirata kum barumsa guddada jabana kana keessa namni amanti daf walitti bu amanti lamman akkanni wal kabaje wajjinin jiraachaa jiru Istanbul irrattan barumsa guddaa irraa argattu baay'ee namatti tola magaalaa seenuu immoo xiqqoo isin daawwachiisa magaalaa Istanbul keessa immoo kana fakkaata lafa dhaqanii meeshaa bitatanii bakki kun gaan bakka dhaqanii namoonni biyya adda addaa irraa dhufan lafa dhaqanii meeshaatti bitataniira baay'ee namatti tola baay'ee namatti bareeda magaalaa keessa kana fakkaata ammammoo asitti kan isin argatanii street food nyaata karaarraati nyaata gosa adda addaa jira baay'ee namatti tola yeroo dhattanii magaalaa keessa deemtanii baay'ee namatti tola uummati isaas bakki dhattanii meeshaa bitattanii lafitti wayyaa bitatan faan kana fakkaata Welcome to my paradise. You see now? follow me. Gafa magala ke sabu abitura toka kana gara gubada batani kotu na gara mesha gari jira mesha bareda jira ina maka follow me. Okay. Where are you going to take me? Jeans for you. No jeans for me. I don't like jeans. Why? I don't know. I'm too old for that. Here my shop. I have a nice model, special model. Yeah. I give you one jeans. Very good. Oh, where are you from? I'm from Ethiopia. Turkey? Boss, big Ethiopia. Boss. Ethiopia? Yeah. Ethiopia. Language is Arabic? It's called Afan Oromo. But I can speak Amharic too. Bakki kun immoo bakka daaba faatti gurguranidha. Yes, brother. You want to take a picture like this, brother? Sultan? Yeah, Sultan. Together same price. I can help you for your hair. Dhaggeeffattoota keenyaa imalli keenya magaalaa Istaanbul keessaa gaa kana fakkaata baay'ee namatti tola magaalaa sana keessaa wanti hin baradhe inni guddaan amantii lamman wal kabajee akkamitti akka inni waliin jiraatu amantii lamman gaafa jennu wanti cherchii kaleessa ture har'a maskiida gaafa ta'u maskiida irraa immoo cherchitti gaafa jijjiiramu osoo waliin dhahin waan kaleessa ture osoo hin caccabsin lamman saatiif kabajaa kennanii wal biratti barreeffame jechuun achittiin arga yeroo jalqabaati baay'ee namatti tola kanarraa waan guddaa barannaa kanarraa waan guddaa hubannaa magaalattiin baay'ee namatti tolti qilleensi isaas baay'ee namatti tola garuu waan tokko duwwaan isin akeekkachiisuu barbaada. Biyya barbaadan irraa gaafa Istaanbuliin dhattanii wanti isin of eeggannoo gochuu qabdan tokkon isinitti immoo barbaada.
muuxannoo keessa dabarirraa waan agarra jechuudha. Uummati isaa baay'ee namatti tola. Qilleensi isaa baay'ee namatti tola. Garuu advantage namarratti fudhachuu barbaadu. Gurraachi kun warri akka kalarii keenyaa qabu kun gurraachi kun hedduusaa warroota qabeenya qabantu meeshaa bituudhaaf waan ta'eef gurraacha kana akka tujaara guddaatti ilaalu. Keessumaa biyya Kanaadaa, biyya Awustiraaliyaa, iddoo biraa Ameerikaa irraan dhufe yoo jetteen gatiin sitti dabala nuti Itoophiyaa irraa dhufneen haa ta'u iyyuu malee Itoophiyaa irraa dhufuun sunis nu hin baafne. Mana tokko irbaata nyaachuu dhanne. Irbaata nyaachuu gaafa dhattanii meeshaa bituu gaafa dhattanii jalqaba gatii irratti walii gala. Gatii tokko utuu waliin galiin waanuma isaan isinii fidan nyaatti yoo taatanii akka keenya taatu jechuudha. Anaaf hiriyaa kootu irbaata nyaanne. Waan nu gamus dhunneerraa waan akka baaqlaabaa kana aayiskireemii bira ka'anii nu fidaniiru bifa bareedaa kanaanitu irbaata nu fidan baay'ee namatti tola hin hawwata kan hundumaa goone irbaata keenya nyaanne gaafa galuuf jennu biiliin isaanii kunoo kana birrii biyya isaaniitti 4,306 saantima 50 doolaarii USA 600 jechuudha doolaarii USA 600 irbaata nama lamaaf. Akkamittiin kana nu kaffalchiistu jennee iyyinee maal jennee afaan ingiliffaa hedduun beekanii afaan isaanii hin beennu achirraa 1,000 gannoo buusan 1,000 gannoo buusan 3,500 stiil baay'eedha doolaarii USA gara 400 waan guutuun qabdu haaraadha dhaabbattee waliin loltu itti laatte gallee jechuudha ganama isaa yeroo kana dhannee waan kana kaafannee deemneerra. Waajjira poolisii barbaanne gaafa poolisiitti himnu poolisiin achi dhaqaanuu jedhu achi dhaqaatuma jedhu guyyaa tokko guutuu jooraa oolle. Dhumarratti poolisiin maal nuun jedhanii kasasaanuu jedhan abukaatoo qabadhaati kasasaanuu jedhan nuti bordeemuudhaaf deemne abukaatoo eessaa qabannee kasasuudhaaf deemne kanaaf waan gootu hin jiru dhiifnee deemna jechuudha kanaaf gaafa achirrattan of eeggannoo godha qilleensi isaa namatti tola waan hundumaan isaa namatti tola waan hundumaan isaa bareedaadha garuu gaafa meeshaa bituudhattan gatii irratti walii gala waan doolaarii 5 sitti gurguran doolaarii 50 siin jiru akka gaariitti gatii irratti walii gala imalli keenya kana fakkaata baay'ee namatti tola egaa gaaffii namoonni baay'een gaafachaa jirtan irratti viidiyoo kana isiniif qopheesse air transplant jedhama air transplantiin kun bifa kanaan dhannee hojjetanne kaampaaniin isaa immoo esteetik jedhama esteetik kun warri bilbiltanii. Dhaquu barbaadannoo jiraattanii lakkoofsi bilbilaa isaanii 9254268755 duwwaadha. Kaampaaniin naqee kaampaanii baay'eetu jira. Warri kun gatii bareedaa isinii kennu keessumatti immoo maqaa koo itti dhooftanii kanaan dura waan naqee fi gatii isaa kana isiniin jiru akka kanatti argachuu dandeessu. Irran isiniif deebi'aa maqaan kaampaanichaa Aesthetic Air Turkey jedhama. Lakkoofsi bilbila isaanii 9254268755 duwwaadha. Namni isin bilbilaan wajjin dubbattan teeksi meesajii Ahimad jedhama. Haala kanaan waliin dubbattanii dhattanii furmaata argachuu dandeessu. Malee waan itti dibatamee nama ergamu tokko hin jiru. Warri waan itti dibataman yoo ergettanii warri biyya keessa yoo jiraattanii horiin isaa guddaa miti. Warra biyya alaatiif horii guddaa miti. Warra biyya keessaafis xiqqoosee ulfaachuu danda'a. Kana fakkaata imalli keenya kana fakkaata kanaan godhame waan tokko rakkoo tokko hin qabu ammoo soofaar ji'a sadaffaa kooti. Guddachuudhaaf deema walumaan immoo agarra isa kan namoota baay'ee dhaqaa biyya adda addaa irraa dhaqaniiru ana fuulduras ijoolleen asii hiriyaan koo magaalaa kanarraa kan dhaqetu jira kan baay'ee guddatee fitu jira haala kanaan sirreeffachuu dandeessu viidiyoon har'a isiniif qopheesse kana fakkaata. Chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee showtaa. Subscribe now. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaan keenya marsaan 61 guyyaa har'aa dhimma raastaa irratti isiniif qopheesse kana fakkaata viidiyoo kana waan nu daawwattaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna viidiyoo kana immoo hiriyoota keessanii hiruu yuutuub chaanalii keenya sabiskiraayib laayik sheer gochuun nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna torban gaarii.